walaloo nama rarfadhu. Shurrubbee koo taliilee koo yaa ishee addeessa fakkaattu, daraartuu ilillii birraa koo yaa ishee adaa caaltu. Mee ka'eensi dinqisiifadhaa dhaamsa koo simachaa, ati mee damma koodhaa harka maaranii gololchaa. Rifeensi kee daabee caala nyaarri kee bosona baalee, akka ija kee urjiin ilaalaa funyaan kee ishii kololee. Morma keetiin sirbiin budaatu narraa si nyaata, waan isin jedhu didii boriif keessi koo si abdata. Kan loomii sanaan jedhamoo waan akka qal'aa migiraa ta'u, nan dubbadha yoon jedhamoo safuudhaafuu naaf hin ta'u. Tokko tokkoon himu homtuu sitti hin hanqanne, himamees naaf himu anis sanan dubbanne. Simboo hunda toltee garaa na raasaa jirta, silaa oolatti callistee meel maal yaadaa jirta. Jaalalli koo akkasi dhiphisu xiqqoo mashii hubadhuyyuu, garuu akka koo sin gidirsu egaa maaltu naaf haa wayyuu. Mee anaafis yaadi turuu koo maaliif kan akkas na raastu, sin jaaladhu jedhi damma koo maaf sobni dhugaa fakkeessitu. Sobdeen angoromsinii murtii kee naaf himi, ooltee bulteen jijjiiramni jaalala dhugaatti dhimmi. Rarraatoo yaadaan dadhabee kan mataaf miila hin qabne, onnee koo toobsa dhabee haarii guggubannaa jalqabe. Gubannaan koo yoo sitti tole cinaa koo taa'ii na karkarfadhu, hubattee immoo yoo siif gale jaalala dhugaan nama rarfadhu.